Ani kanu jiloo jedhan jiloo kunno jaarsuma godin kanaati. Hayyee. Jaarsa argaa dhageettii. Hayyee. Amma nuun kun nam jaarolee argaa dhageettii. Hayyee. Boorana. Hayyee. Amma fulaan tuni akka fulaa iddoo jaaroleen itti dhageettii dabarsitu aadaa argaa dhageettii jenne. Hayyee. Fulaan tun fula akkasiiti galmi kunini. Hayyee. Galma aadaa Oromooti. Hayyee. Ha argaa dhageettii itti dabarsan. Hayyee. Ha urjii. Hayyee. Ha uusaa. Hayyee. Ha huccuu. Hayyee. Ha cirreessa. Hayyee. Ha cirreettii. Ha akkasiiti. Jaarolee yaaltuun uwwaalleen ta'ileelloota tana dheeni. Galmi kun amma inni shani. Tokko callaa galmi galataati maqaan keessaatti kaa cufu maquma aadaa qabaa kaallee maqa galata gaayoo qaba gaayoon waan kan namni nu qarqaar gaayoo akkasiitti galmi galata jennee keessaatti hojjannee malee anuma akkas jaarolee akkasiiti. Galmi shanan kun maqaa mataa Hin mataa qaba isaanii danda'an maqaa qaba. hin qaba. Tajaajilli isaan kennanoo galmoonni kun wal fakkaataa moo adda adda? Inni amma waan ni dhaabata. Kuni nam galmi kaayyootaati, kaayyuu qa'ee, hajaarsa jaallabaati, war murteessaa, war dubbii murteessu, ha murtiiti, ha dubbii murteessu. Galmi ittaan sun ammoo galma argaa dhageettiiti, galma raagaati, ha ittaan suniin. Ha ammoo sadeessoo suni ha uuchuuti, ha war urjii laaluuti, ortooloojii akka afaan keessaniitti, ha cirreessaati, ha nama lafeen cabxeellee hidhuu danda'u, ha nama dhukkuba adda addaallee fuudhu wallaanuu hin danda'u, ha uuchuu sun suni. Ha abreesoo kattaan sun galma galataati, galati kamaan ka gaayooti. Sun ka gaayoon waan kan isiin bajadiin hubaaftee nu qarqaarraan galma galataa jenne sun ka gaayooti akka galataa warraa fi achi dhaabne. Ha ittaana ha elellootaati. Elelloota jechuun akka afaan keessanii dubartoota kana. Mee galmi kun walharkaa fuudhinsa baallii kanumaaf dalagame moo tajaajilli inni kennu itti fufiinsuma qaba? Inni itti fufiinsuma qaba guyyaa cufin jira. Ha baallii kan callaane wanni baallii illee nas keessa hin jirti. Wanni gorsa ka yooyyuu gara baallii suni dhufanii nu odeeffatan ka waan achi wallaalan nu dabarsinee namaatti himnu. Amma guyyaa baallii kana abbootii gorsa yaame mirgisa ganda guur mirga wareega guur abbootii gorsa guur hin jedhani gorsanuu kan cufu dhufanii galmuu kan keessa nu guuran. Gorsinee aadaan baallii aadaan seeraa kan jennee dabarsin. Mee dhimma aadaatiin wal qabate keessattuu Booranni lafa Oromooti. Iddoo hedduutti aadaa laaffataa dhufe. Booranaa keessatti illee iddoo tokko tokko aadaa iddoo itti laaffataa dhufe ni garra. Mee sababummaa aadaa laaffatuu kanaa maali jettanis? Aadaan laaftiin jirti. Sababiin waan kan hojjenneef aadaa laafti garre. Aadaa laafti garreef sodaannee jennaan aadaan tun nurra baddii laayyuu sodaannee jenne aadaa tan wanni laafise walamaan laafise. Baraan laafise. Barii amma mishiinii laf qabatte tana. War muslima kana. Durumaayyuu aadaan teentu moggaan isiitu qara gum dhalatteeyyuu fulaan isiin itti moggitu kan nyaaphii isii hidha jalaan galleeyyuu warrumaa muslima kaamu kaa warra kiristaana kana aadaa biraa. Kunin waan cufaan sheexan jedha si abaaraa ilme si jala guuranii abbaa gaafatan haa abbaa gaafan ijoollee ol duudanii mana guuran. Ijoolleen abbaan dhageettu laa warri kophaatti achi yaamee walitti minan bira yaati. Nami sila bantii yaadatu, nami sila kuusoma deemu, nami sila kuusa deemu, nami sila sirbi lubaati deemu cufam sirbi warra dhaqa. Akkanaan nu laafise nu jisseetti nu dhibe. Mee iddoo addatti aadaa laaffatuu fi Oromoon waan ganamaaf bulu dhabuun kun dhiibbaa hin geessisne Oromoo keessatti. Guddoo nu wanni nu laafisee aadaa laf nu dhowwee seenaan keen lafaa waltajji. Hayyee. Aadaan teen lafaa waltajjiti. Hayyee. Wanni laf nu dhowwee Hayyee. Lafti teen bal'oo durii aadaa teen bal'oo durii Hayyee. akkuma wanni sun dhiphate lafti teen nutti dhiphata deemti. Hayyee. Balleessaa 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 Hayyee. wanni kun seenaa guddaa nurra balleessite Hayyee. akka malee nu huqqifte. Hayyee. Huqqu hamtuu qabna Hayyee. gara aadaa kan fa'an. Hayyee. Aadaan tun egaa aadaan gosa hedduu jira. Aadaan roga hundaan laaffataati ka dhufe. Kutaalee Oromiyaa cuf keessatti. Mee isin maal dhaamtani? Aadaan kun bakka ganamaatitti akka deebi'uuf akka jabaatuuf. Nu wanni nu dhaamne aadaan qara ta namaati. Dhugaan ta waaqaati. Aadaan ta namaati. Aadaan handhuraa kan kee. Handhuraa fi abbaa jabeeffata. Aadaan seenaa kan keeti. Yoo aadaan kan kee badde seenaan tele badde. Aadaa teen waan isiin seenaa wal tajjituuf namni katamaareef kabarateef kaallee jidduu lamaan aadaa teen ta ganamaa deebi'anii akka jabeessan akka seenaan keen hin banne akka afaan keen hin banne akka lafti teen hin banne. Akka eenyummaan keenya hin banne, afaan keenyaaf aadaa teennallee jabeessuu malanii, ka dhalateef ka garaa jirullee walitti dabarsanii, akka duudhaa ganama kaan itti jajjabaatanii jabeessuu malanii jenna. Mee isin immoo akka manguddoottis ta'e akka hayyuutitti, akka aangoo keessaniititti, wanti isin dalagaa jirtaniif wanti gahee baataa jirtan maal? Nu wanni nu dalannu gorsi kennin. Gaaf durii dargaggeessa dhiir duulaa damooti, dhiirti kawbaati. Namni amma ganna keenya kun tiki hin jiru, daka danda'e hin tisu, qonnaallee akkasuma danda'e hin qonne. Wanni nuum sila dalannu kan nama dabarsinu, sila seenaa kan nama dabarsin, sila aadaa kan nama dabarsin, sila afaan kan nama dabarsin, waan miliqi miliquu dhoor, waan bada baduu dhoor, dubbii aadaan gargar obbaamu, seenaa dhugaan waan jiran nama dabarsin. Nu sila hojiin teenna tanuma. Yoo kan ilmaan keenya nu dhageenye maal goon? Bishaan ati lafaa ta'utu faayidaan qabani. Haa marraa jigeelleen bisaan sii marri sii baasanii. Mee aadaan laafatuu keessatti dhaloonni barate kun aadaa laaffisaa dhufe waan jedhan ni ka'ama iddoo hedduutti. Isin waan kana akkam laaltan? Akka maal laalle? Akka namni bita lafa gubbaa dhabame jechuun nama du'ee badeeniti, nama seenaan isa bade. Nama afaan isa irra badan, nama aadaan isa irra badde. Namni sun lafa gubbaa la dhabame yoo jedhan, namni dhabame nama waan sun keessa seenaan irra bade, nama afaan irra badan. Waan kacuu wanni balleessee nurra balleessuu jiran nama keenya diqqaa. Nama keenya diqqaalee nam barateen baduu jiru. Namni barate aadaa fixanaa gadi hin jedhu, aadaa bira takatamaa sun seena. Kanaafuu akka seenaan keenya hin banne, akka afaan keenya hin banne, akka duudhaan keenya hin banne, kan isanii dhaamnaa jabeessuu malanii jenne nu. Mee aadaaleewwan biraatii fi amantoota biraa wayita fudhatanitti ammayyummaallee yeroo jedhanii itti yaadantu jira. Aaduma kana ammayyeessanii kan ofiititti buluun hin danda'amu, akkamiin laaltan? Hin danda'an. Isin waaqeffata. Nu waaqa malee homaa waa illi hin qabnu. Maqaan keenyaa waaqeffata. Namaallee irbaanee hin yaammannu. Lafaallee waaqaaf lafa harbeen waaqeffata, nuuf waaquma jidduun jiran jechuu jira. Nami ammoo ka waaqi biraayyuu gooddanya dhibii hin biraan yaamu, waaqum yaamu waa hin dhabe. Nami ammoo nama dhaattu bira yaammatu waa hin argate. Maal beekee sitti him duuba. Akka waliigalaatti wanti dhaamta yoo jiraate. Akka waliigalaalee wanni nu dhaamnu. Itti jajjabaadha, aadaa tan itti ammayyeessaa jajjabaadha jenne, saniin nam barate nur qabadha jenne. Nu am ganni keenya guddate. Dandeenye goruun geessinu, nami qilleensa addunyaa kan hojjetisan, nami kitaaba tsaafisan. Dhageette, kitaaballee qabadha. Miidiyaa ammayyaa kan addunyaa kanaallee hin dabarsitan. Karaa cufaanuu bir dhaabbadha, badii dhoowwaa jenne, nulleen isan jala jirra, isan barsiifna.